Asumaan gara seenaa ofiitti osoo hin darbiin dura namoonni akka koo ganama koobosii kana hojjechuu jibbitan jirtanii dhugaa rabbi baay'ee takka na jibbisiisa. Keessaafuu yeroo qorra kanaa immoo akka malee dhugaa rabbi hojjechuun nama jibbisiisa. Egaa namoonni mana jaarsaaf jaartii jirtan waan kana hin beektan jedhee yaada. Viidiyoo ganama waa'ee yuutuubii isinii hojjedhe baay'een keessan galatoomii jettanii isinillee galatooma. Dhugaa dubbachuu fi yuutuubii ijoolleen mana madaamii waa'ee arabaa qabdan keessaafuu osoo banattanii baay'ee gaariidha. Mucayyoon tokko immoo waa irratti hojjedhu wallaala yuutuubii banee jettee ani amma maarratti hojjechaa jira. Akkasuma hojjettaatillee fakkeenyaaf waanuma mana arabaa keessa hojjettu meeshaa arabaa waraabuu dhiiftanii ani amma yeroo baay'ee bifa meeshaa mana arabaa balleessa bifa isaa gurraacheessa waa adda addaarra kaasa sababiinsaa yoo argan akka isaan wallaalaniif akkas godha malee bifti meeshaa jaraa gurraacha ta'eef miti. Kanaafuu isinillee waama hojjettan harka keessan mul'isa waama tokko yoo fuula keessan as baasuu sodaattan illee wayyaa tuskii haa ta'u waa tokko haa ta'u waanuma hojjettan mana arabaa sirriitti waraabinaa malee harkuma keessan mul'isa hojii isaa xiqqoo mul'isa hojjechuu hin danda'ama maarratti hojjedha maal godha mana arabaa jira jettanii shilleessa osoo hin taane hundi keenya manuma arabaa jirra garuu yoo ofitti amanamummaa yoo qabaattan hin hojjetama waa irratti hojjedhu dhabeen hin jiru. Kanaaf ijoolleen mana arabaa jirtan sirriitti jabaadha yuutuubii banadhaa dhugaa rabbii isiniin jedha yuutuubii sirriitti banadhaa maaliifi namni qullaayyuu buusee tiiktookirra fiigaa oola. Kun immoo qullaa buusuu hin qabu maaliin qabu dandeettii makee asirratti dubbatta dandeettii ma bakka hin jiraa mire dandeettii abbaan fee dandeettii adda qabaachuu danda'a dandeettii makee feetu as baatee dubbatta yoo asiin baawwatte immoo suuraa irratti dubbachuu dandeessa nama yuutuubii koo haannaa baay'een keessan beektanii suuraa irratti haasaa yeroo baay'ee suuraa irratti haasa'uu dandeessa habaaboo irratti haasa'uu dandeessa waama takka irratti dandeettii kee mul'ifachuu dandeessa dirqama kee miti as ba'uun jechuudha. Kanaafuu ani amma yeroo baay'ee daataa fayyadama isiniin jedhee isinitti himee jira waayifaa argeeyyuu hin beeku warri waayifaa qabdan isin carra qabeessa waan ta'eef yeroo keessan osoo hin gubiin yuutuubiitti fayyadaman har'allee ta'e boru aamsa kiyyaa jechuudha. Seenaa obboleettii keenya ani biyya arabaa waggaa 6 taa'ee obboleessa kootti qarshii waggaa 6 ergee innis mana naaf ijaaree waan hundaa naaf xumuree anis waggaa 2 irratti dabalachuuf yookaas waggaa 3 qarshii ofirratti qabadha jedhee waggaa 2 dabaladhee booda meeshaa hundaa mana keessa guutee mana koo galata rabbii hunda isaa tokko lamaan guuttadhee haa ta'u malee addunyaan waan hin guunneef anis akkamitti baajaajii abaje jechuun ammas waggaa baay'ee dabalachuun baajaajii tokkoffaa ta'ee bitadhee waan hundaa guuttadhee yeroon waggaa 11 fixu gara biyyaa galuuf obboleessa koo nagahee biyyi namaas nan galaa galee gaa'ela dhaabbachuu barbaada ani jedhus innis maarree koottukaa jireenya hundaa guuttatteettaa baajaajii sii biteen jira manas siif xumureen jira. Kootu jechuunis natti dubbate anis otomaatiin koo hin beekin jaalallee yeroo ijoollummaa qabadhee jiru waan hin qabuuf qarshii koo tokkollee isarratti waan hin argineef garuu jaalaluma sirriitti waan naaf qabuuf wal fuunaa yaada qabnu innis waggaa 11 taa'ee na eegaa ture. Garuu maatiin koo gurbaa kana akkan jaaladhe waan hin beekneef nama ofii biyya biraa jiraatu biyyuma arabaa kana keessa kan jiru maatii isaatiin kan wal beekan naaf jaallatanii warris akka intala keessan naaf laattan jedhanii abbaan gurbaa maatii kiyya waan gaafateeruuf isaanis ishi jedhanii nattis otoon dubbatiin callisaniituma waggaa hamma kanaa taa'aniiru. Anis gara biyyaa yeroon galuu gurbaan dura wal jaalachaa turre ijoollummaa koorraa haga har'aatti kan wal jaalannu ani amma biyya waan galeef waraqaa gara maatii kootti ergadhu jedhee isa gaafadhus innis nan ergaa jechuun torbee osoon guutiin waraqaan ergus maatiin keenya lakkii intalli keenya isinitti heerumtuu isheen ni qabdi jaalallee biyya biraa jiru jechuunis yeroo deebisan anis jaalalleen koo eenyu jedhe yeroon gaafu obboleessi koo qabeenyi hundi irra jiru maaltu si dhibee nama nuti siifillee moo nama ati filattetti heerumta jechuunis dubbii jechuma tokkoon afaanis na qabachiise. Haa ta'u maleenis baay'ee aaree obboleessa koo kanas baay'ee lolee innis yoo gurbaa nuti jaalannetti heerumuu baatte qarshii mitii waan tokkoyyuu hin argattu baajaajii mitii meeshaa mana kee keessa jiru argadha jettee iyyaadiinii mana gatii amma kanaa mitii soofaa qarshii 50,60 bitteeyyuu hin argattu yoo gurbaa kanatti heerumne jechuunis
innis haamilee koo na buuse. Haa ta'u malee anis baay'ee aaree akkamittiin akkas na gootu jechuun gurbaa kanatti daawwalee kottu wal fudhannee bannaa jechuunis gara magaala naannoo keenya jirtu tokkotti bannee naannoo ji'a lamaa yookaas baatii lama yeroo teenyu maatiin kiyyaa waraqaa yeroo inni ergatu hinumaa balbala keenya dhaabbattu isheen beeknu nus hin beekinaa jechuunis warra jaarsummaa ufee salphisaniis deebisan. Haa ta'u malee anis baay'ee takka aaree abbaan manaa koo kan na fuudhes dhiisii qabeenyi hin darbaa hin ufas hin darbas jechuun baay'ee takka aaree innis hiyyummaa koo ilaalanii malee maaliif na jibbuu anis bar tokko sooromuu danda'a jechuunis natti hime. Anis akkamitti kun ta'a jechuun qaxxitaa poolisii qabadhee obboleessa koo qabeenya koo baajaajii kaasee mana hundaa keessaa naaf bahii jechuunis isatti himus innis waraqaa akkamitti mana akka ijaartee fi waraqaan maqaa eenyu akka ta'e baajaajiinis eenyu akka ta'e waraqaa ishee yoo fidattee mana ishee keessaas bahuu nan danda'a jechuun poolisii jechuma tokkoonis ofirraa deebise. Haa ta'u malee gurbaan na fuudhe kun obboleessi isaa Ameerikaa waan jiruuf dhiisaa hin gaafatinaa qarshii hamma kanatti manatti ijaarte ani mana sana caaluu fi suuqii isa caalu baajaajii isa caalu magaala Finfinneetti waan isin barbaadan isiniif godha jechuun anas obboleessa isaas jajjabeessus ani garuu waggaa amma kanaa kushinaa arabaa keessa waan dhaabbadheef dafqi kiyya baay'ee na gubuun ammas obboleessa kiyyatti anis obboleessa koo kallattiimaan gara manaa deemee naaf laattamoo naaf hin laattuu jechuun gaafadhus innis hinumaa waan kun akka hin yaadamne yoo gurbaa kana dhiisuu baatte qabeenya waan tokko akka asii hin qabnes tokko lamaanis natti hime. Anis dhugaa dubbachuuf ooluma darbee albeen fuuldura kiyya waan jiruuf albee yeroo isiniin jedhu haaduu osoo hin taane kan ittiin mi'aan haaman haamtuu kan jedhamtu akka naannoo keenyaatti osoo inni hin beekin duubaan itti dhufee harka isaa irraa muree lafuma buusee anis battalumaan sibiila sanas achi darbee gara magaalaa Finfinneetti imala koos nan taasise. Haa ta'u malee waan kun akka ta'e abbaa manaa kootti osoo hin himin anis magaalaa Finfinnee mana namaa taa'ee qaansiraa hojjedhee qarshii walitti qabachuun biyya Arabaatti deebi'ees hojii koo eegale. Haa ta'u malee abbaan manaa koo eessa akkan jiru maaliif akkan bahe eessa akkan deeme waan hin beekneef obboleessi koo battalumaan abbaan manaa koo akka qabamu taasisuun halkan sana mana hidhaattis darbamee osoo asiif achii koo maalummaa koo eessa akkan jiru duutee baatee koo osoo hin beekin akkasumatti isa fuudhanii. Abbaan manaa koo maalummaa waa tokko rakkoo maal akka uume osoo hin beekin mana hidhaan darbamus akka inni abbaa manaa koo mana hidhaatii baasu yoo inni baasuu dide manicha halkan dhufee hunda keessan walitti akka hin gubu jedhee isaaniin doorsisus innis torbee tokko yookaas baatii tokko yoo osoo hin geessisiin abbaa manaa koo mana hidhaatii baasuun anis osoo biyya Arabaan deemin akkana waan godheef amma biyya Arabaa taa'ee obboleessi koos madaansaa qooree fi kottuu in araaramna naan jedhus anis biyya sanatti deebuu waan hin barbaanneef qabeenyas waan hin barbaanneef abbaa manaa ka duraan itti heerumes hinumaa sin barbaadu ati kan obboleessa kee akkana goote anaanis naan heltuu jechuunis waan na dhiiseef an dhugaa dubbachuuf gaafa aaru albee maalii sana son jedhin lubbuu namaa balleessutti waan fiiguuf dhugumatti abbaan manaa koos waan na dhiiseef anis abdii kutadhee biyya kana keessas jiraachaa jira. Isin namoonni seenaa koo dhageessanii gara biyyaa galii obboleessi kee dhiifama siif godha jettumoo aarii sitti bahuuf si waamaa qabeenyi kee sitti haafuu taa'ii hojjedhu jettumoo maal naan jettu namoonni seenaa koo dhaggeeffatan koomentii naaf barreessaati obboleettiin keenya yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi maaliifi yeroo tokko ani yeroo hedduu viidiyoo kiyya keessatti nin dubbadha qarshii obboleessa koo abbaa koo maalii koo sana koo inuma abbaa manaa wayyaa abbaa manaa seerri beeku yookaas immoo ilmoo wal gidduutti qabda yoo ta'e seeraan fudhachuu dandeessa jechuudha maatiirra halagaa wayyaa halagaa rukuttee aarii bahuu dandeessa ajjeeftee illee dafqa kee waan ta'eef aarii kee itti bahuu dandeessa garuu obboleessa kee rukutuu ajjeesuu maatii kee rukutuu ajjeesuu baay'ee waan ulfaatuuf waan kanarrammoo osoo hin gahin qarshii maatii keessanitti baay'ee insaan erguurraan of qusadhaan aamsa kiyyaa maaliif akka biyyaa baatan beekuu qabdanii qarshii obboleessa kootii abbaa kootii mana naafaa ijaaru abbaa makee haadha kee obboleessa kee kana qarshiitu jijjiira maaliif namuma kaleessi jaalatu deebee diina sitti ta'a kanaafuu qarshii keessan sirriitti qabachuu maaliif biyya kana keessatti keessaafu
obboleessi kee abbaan kee firri kee kan jedhamu qarshii kee qofaadha jechuudha keessaafuu bara kana keessa maaliif yoo qarshii kee qabaatte namaanillee walitti hin buutu nagaa kee taatee jiraatta jechuudha yoo immoo abbaa manaa seera qabeessa yoo qabaattan isarratti yoo ergitan inumaa xiqqoo isa wayya jechuu barbaadeni kanaafuu obboleetti keenya seenaa kennu erguu keef hedduu galatoomne.